hunduma duraan nagaan hundee dubbiiti akka hundumtuu nagaa keessa miti nagaa kootti aasuun walaloo koon dubbisa hingatu wangeela koo jedha mata dureensaa hingatu wangeela koo jedha mata dureensaa hingatu wangeela koo dubbii sagalee waaqaa soomni tokkollee keessa hin jiru hundumti isaayyuu haqa itti wareegaman abboonni dhiigatutti dhangalee anis hingatu wangeela koo maaf dhaabbatana bira ga'e salphaatti miti wangeelli kan nu biraan ga'ame kan akka Maatiyos faa lafatti waqarame mormi isaa billaan irraa kan murame mormi isaa billaan irraa kan murame hinciisu boraafadhee banadhee tan dubbisa sagaleen as keessaa ba'u diinadhee gombisa nurratti tuffatu biyyi lafaa nu bira ga'anii cirriifkatu akka nuti hin lallabneef harka ol fuudhanii nurra ciqilfatu akka nuti hin lallabneef harka ol fuudhanii nurra ciqilfatu cabaatu ittiin fayyee duudaatu ittiin dhaga'e salphaa miti wangeelli Isxifaanottu taarsaa ta'e lafan kaa'uu danda'ee ishiin jedhu garaan koo gatee yeroo bira darbu maallaan jedha dhiigni gooftaa koo gatee yeroo bira darbu maallaan jedha dhiigni gooftaa koo goota wangeelaa kan akka Maarqos otoo wangeela lallabuu kiyyoodhaan kan qabame hamma fooniif dhiigni isaa coccobutti lafarra kan harkifame kana hundumaa ta'uunsaa wangeelaaf jedheeti kana hundumaa ta'uunsaas wangeelaaf jedheeti inni kaan lubbuu otoo jiruu gadi garagalchanii fannisanii fayyaattis gogaa irraa baasanii Barnaabaas fayyaatti abiddaan gubanii lubbuu isaa keessaa baasanii lubbuu isaa keessaa baasanii fayyaatti awwaalamaa gadi garagalanii fannifamaa wangeela nu biraan ga'anii kan akka Yohaannis faa billaan morma isaanii dhabanii kan akka Yohaannis faa billaan morma isaanii dhabanii yoon cabaa ta'es baattadhee tan okkola yoon fayyaa qabaadhees ittiin fokkora natti hima sagaleen kun obsa na barsiisa karaa jireenyaa yoo wallaaleyyuu daandii natti agarsiisa argannoo warqifmeetiif hin gatu wangeela koo baadhee erga manaa ba'ee nan xumura deemsa koo baadhee erga manaa ba'ee nan xumura deemsa koo otoo wangeela baadhuu gadi miti guddinni koo oli seenaa hojjedheen darbaa dhaloonni kan dubbisu bori ittiin qoosinaa wangeelatti abiddatu as keessa jira dachee goge misoomsee kan daggale immoo ittiin cira goota wangeelaa kan akka Toomaas alangaa sibiilaan kan reebame zayitiinis danfee keessas kan buufame achi keessatti immoo eeboo waraaname achi keessatti immoo eeboo waraaname otoo wangeela baannuu maaliif waliin maqnaa gaafa gooftaan dhufe eessa duraa dhaqna aangoorra tutturuuf jennee maaliif waliin dhofnaa gaarii dubbachuu dhifnee ammeenya maqaa walii maaf dhofna isa argu ni jaamsinaa inni qaroo dhabe akkamittiin arga isa fayyaa ni cabsinaa naafti akkamittiin darba isa fayyaa ni cabsinaa naafti akkamittiin darba hin dhiisu waaqayyoo gidiraa warra hojjetanii sabasaa kan burjaajessa wangeela da'oo godhatanii karaa sobaan darba silaa galma nama dhiba waaqayyo waaqa ta'ee xannaan nama dhiba waaqayyo waaqa ta'ee xannaan nama dhiba dhiiga dhangala'ee birmata dhabe lafee caccabee wallaansa dhabe warra daangaa haadha hiyyeessaa dhiibanii isa qaban lafa kaa'anii kan biraaf kan fiiganii bara qaroomine jedhee dhaloonni qullaa yaa'u obboleessa ajjeesee dhiigni lafarra yaa'u akka dhaloonni hin guddanneef halkaniif guyyaa kan muranii akka isheen firii hin godhanneef kichuu hundeetti kan muranii akka isheen firii hin godhanneef kichuutti hundee kan muranii itti himna wangeelli akka humna qabu dhaloota qullaa deeman otoo uffata qabu agartuu qabna silaa wangeela dubbifanna jaalala osoo jiruu maaf jibba guddifannaa wangeela lafa kaa'uun saree maraatuu ta'uudha qullaa ofii deemuun kabaje miti salphachuudha qullaa ofii deemuun kabaje miti salphachuudha hin deemu qullaa koo lafaan kaa'u wangeela gaafa nyaadhee quufes miti danda'eetos beela hin kennu wangeela koo lafaan kaa'u adaraa lafeen gootota wangeelaa dhiigi isaanii na abaara zayitiinis danfee keessas buufamaniiru wangeela nu biraan ga'uuf mormaas qalamaniiru wangeela nu biraan ga'uuf mormaas qalamaniiru
Caaseeffama diinaa hundeedhaan kan buqqisu, beela'aa nyaachisee wallaalaa kan guddisu, hojii jallinaan dhufu hin jaallatu wangeelli, gaarummaa otoo hojjetanii eenyu du'ee beeka eenyu fixe beelli. Nama hundumaa jaallata gooftaan eenyu jibbee beeka garaan isaa. Wanta gaarii ta'e haa hojjennu, jal'ina hojjechuun eebba miti abaarsa. Jal'ina hojjechuun eebba miti abaarsa. Haa ta'u malee biyyi tokko jirti, biyyi qulqullummaadhaan galani. Abbaa qabeenyaas ta'e wallaalaa omtuu tokko yoo achitti waliin caalani. Yaa Yerusaalem qulqulluu koo guyyaa tokko gara kee dhufna. Achitti callisanii taa'uun hin jiru, ni faarfanna ni shubbisna. Jal'oonni dhaaluu hin danda'an Yerusaalem biyya qulqullootaa. Dhugaadhaaf warra dadhabantu ol bayeetu achi boqota. Dhugaadhaaf warra dadhabantu ol bayeetu achi boqota. Namni jaalala hin qabne akka sibiila kililchuuti. Isa bichaas miti akka dibbee koshkosh jedhuuti. Afaan ergamoonni dubbatan dubbannee raajii dubbachuufis kennaa yoo qabaanne, humni guddaanis yoo nurri jiraate kennaa seexana baasu. Jaalalli nu keessa hin jiru taanaan kun hundumtuu waa'ee hin baasu. Jaalalli nu keessa hin jiru taanaan kun hundumtuu waa'ee hin baasu. Kanaaf koottaa Waaqayyoof jiraanna. Dhaaltuu mootummaa taana. Karaa jireenya irraa gorree soora bineensaa maaf taana. Karaa jireenyaa irraa gorree soora bineensaa maaf taana. Wangeelli jireenya kan nagaaf qajeelinaa kan jireenya irraa maddu, dhaloonni isaan jiraate hamileen cabeen gaddu. Eeyyee kan laafaan ittiin jabaatu kan dukkanni ittiin ifu, wangeelli maali jennaan deebii qabna eenyuufu. Wangeelli ija keenya kan ittiin lafa garru, bara rakkoof gidiraa sagalee ittiin dabarru, arfii du'aa caccabsee kan nama oolchu salphina, dhadhaabbata jireenyaa gogsaa burqaa rakkinaa. Bantuu balbala nagaa mul'iftuu daandii sirrii, kuusaa dubbii waaqaati kan keessa hin jirre shirri. Wangeelli furtuu hundaati balbala fayyinaatti isaan banama karri, kan bulee nama haaressu kan ittiin dhiine barri. Wangeelli qorichadha isa suphee fayyisu madaari buutiif kalee, caba lafee wal'aanee dhaloota jiraachisuuf isa hiika nuuf falee. Wangeelli nuuf ifadha kan ittiin bara yaaddoo abdii keenya ol kaafannu, kan ittiin nama taanee salphina sobbaafannu. Wangeelli nuuf dhugaadha, dhugaa baraan jiraatu kan xiyya diinaa cabsee moo'icha namaaf laatu. Wangeelli madda keenya, madda jireenyaaf nagaa, kan bishaanii jijjiiru dirree gammoojjiif dhagaa.